sagantaa diijitaal Itoophiyaa bara 2030 qophaa'etti qooda fudhattoonni hojiilee kalaqaa garaagaraa kan hirmaatan hoggaa ta'u hirmaattonni kunneenis gaaffilee qabaniif dhimma xiyyeeffannoon kennamuufii qaba jedhan ministeera muummee Dr. Abiy Ahmediif dhiyeessaniiru. Gaaffiiwwan ka'an keessaa dhimmi fayyaa walii wal qabatu tokko hoggaa ta'u namni tokko bakka jiru taa'uun karaa teeknooloojiin tajaajila fayyaa akka argatu dandeessuuf hojii hojjetamaa jiru mootummaan deeggaruu qaba kan jedhu ture. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmedis hojii jajjabeeffamuu qabuu fi mootummaanis kan deeggaru ta'uu himaniiru. አንድ እናት ከገጠር ጀምራ የምትፈልገውን የጤና ስፔሻሊቲ ዶክተር ባላት በዛች ትንሽ ስልክ አክሰስ ማድረግ ይችላልች። ሃቲ ቶኮ ባዲያራ ይገልቴ ዶክተር ያለፈያ በርባዶ በልበለ ጥቆ አርከሽ ረጅሩን አርገቹ ደንዴሴት ወረቃ አጀጀ ቆርቻ ዲጂታላን ማነ ቆርቻ ዲወተር ገሙራ ቆርቻ ቢታቾስ ላብራቶሪ ኢላለሙስ ደንዴሴቲም ሆጂ ኑቲ ሆጀኑ ካና ሞቱማንስ ኦሶ ደገሬ ገረ ሰረካ ኦላናቲ ጨሲሶን ኦሶ ደንዳሜን ጅራ አሁን ወንድም ያነሳው በጣም ክሪቲካል ሲስተም ነው። ኢትዮጵያ ውስጥ የሜዲካል ፕሮፌሽናል በጣም ውስን ናቸው። አጠቃላይ ሳይሆን በአንዳንድ ሴክተር ላይ ያለ አቅም ውስን ነው። ያዳ ኦቦሌሲ ኮካሴ ያዳ ሙርቴሳዳ ኢትዮጵያ ኬሳ ኦጉማን ፈያ ሙራሳዳ ኢዶ ሁንዳፍ ኦሶ ሂንታኔ ኢዶ ቶኮ ቶኮቲ ጀቹዳ fakkeenyaaf dhibee qoonqoo waliin wal qabate ogeessa 50 qofaa qabna taanaan ogeessi 50 aanaa 50 deemuu waan hin dandeenyeef iddoo tokko taa'uun teknooloojiin fayyadamee yaala fayyaa virtual ta'e kennuun qoricha ajajuun namoota 10,000 yaaluu fi fayyisuu danda'a. Kanaaf dhimma murteessaa fi hanqina biyyi keenya qabdudha. Dhimma kanaaf xiyyeeffannoon ni kennama. Biyya keenyaafis baay'ee barbaachisaadha. Gaaffiin dhimma startup walii wal qabatus ministeera muummee Dr. Abiy Ahmediif kan dhiyaate hoggaa ta'u mootummaan hojimaata startup iddooleen qopheesse hojii dhaabbileen dhuunfaa hojjetaniin gadi miti jedhanii jalqabbiin startup cimaa akka deemuu fi gabaa akka argatuuf hoggansi mootummaa hundi xiyyeeffannoo itti kennuun akka hojjetu hubachiisaniiru. የራሴን ስታርታፕ ፋውንድ አድርጌ startup ofii koo kalaqee dhaabbilee biyya alaa waliin walii galtee uumee damee indaastirii kitaabaa biyya keenyaa deeggaruu fi hojjechaan jira. Gaaffii ani qabu kutaan hojii kun itti hojjetamu baay'ee guddaa waan ta'eef kanarratti xiyyeeffannoon yoo kenname diijitaala Itoophiyaa 2030 milkeessuun ni dandeenya. Gama kanaan hojiin mootummaan hojjechaa jiru osoo ibsameen jedha. መንግስት የራሱን መስሪያ ቤት ብቻ ሳይሆን ስታርታፕ ብሎ በነፃ ያዘጋጃቸው ቦታዎች በየትኛው መመዘኛ ሻል ያለ ፕራይቬት ሴክተር ሻል ያለ ኩባንያ ከሚያዘጋጀው የመስሪያ ቦታ ያነሱ አይደሉም። mootummaan bakka hojii isaa qofaa osoo hin taane iddoo startup jechuun tolaan qopheesse madaallii kamiinuu iddoolee dhaabbileen dhuunfaa qopheessan waliin kan walgitu malee kan hanqatu miti. Dhimmi kun akka hojii jalqabbiitti ilaalamuu qabu. Wanti hafuus jira. Hunda beeknee hin xumurre barachaa yeroo deemnu gaaffiin dargaggoonni kaastan deebii ni argataa jedhee namana. Hoggansi mootummaa hojii hojjechuun walqixa dargaggoonni startup irra jiran gara yuunikorniitti akka guddatan gabaa akka argatan taasisuuf itti yaadnee hojjechuu qabna. Gahoomsuu fi deeggaruun gahee hunda keenya ta'uun beekamuu qaba. Gaaffiin sagantaa diijitaal Itoophiyaa 2030 irratti ministeera muummeef dhiyaate inni biraan galii Itoophiyaaf adda duree kan ta'e buna Itoophiyaa teeknooloojiin deeggaruu qofa osoo hin taane hordoffii bunaaf taasifamuuf bu'uuraalee misoomaa guutuun hin jiru kan jedhu ture. ቡና ለሀገር ከሚያመጣው የሀገራችን የጀርባ አጥንት ከመሆኑ አንፃር bunni bu'aan inni biyyaaf fidu olaanaa fi murteessaa waan ta'eef karaa diijitaalaa qofa osoo hin taane karaa garaagaraan deeggaramuu qaba. To'annoo fi hordoffii bunaaf taasifamu ilaalchisee sadarkaa gadiitti yeroo gadi buunu bu'uuraaleen misoomaa hanqina guddaa qabu. Hojiin hanga qote bulaatti yeroo hojjetamu bu'uurri misoomaa guutame harka 50 gadiidha. Kanaaf xiyyeeffannoon kennamuu qaba. በጣም ልክ ነው። ቡና አቴንሽን የሚፈልግ ለኢትዮጵያ በጣም ብዙ ሀብት እያመጣ ያለ ምርት ነው። ግን የኢትዮጵያ መንግስት ለቡና ሴክተር አቴንሽን አልሰጠም ወይ የሚል ጥያቄ ደግሞ በጣም ከባድ ጥያቄ ነው የሚሆነው። Buna waliin wal qabatee gaaffiin ka'e sirriidha. Bunni damee xiyyeeffannoo barbaadu Itoophiyaaf ammoo qabeenya guddaa fidaa kan jirudha. Garuu mootummaan Itoophiyaa sektara bunaaf xiyyeeffannoo hin kennine kan jedhu gaaffii cimaadha. Waggoota 5 fi 6 darban Itoophiyaan alergii bunaarraa galiin argattu $700 ture. Waggaa baranaa $2 biiliyoona 2.5 irra geenyeerra. Bunni yoo hin kunuunfamne bu'aa fiduu hin danda'u. Xiyyeeffannoo kennameen
doolaara 700 irraa doolaara biiliyoona 2.5 irra gahuun danda'ameera. Kanaaf karaa kanaan yaaduu qabna. Kanas karaa dijitaalaan deeggaruu qabna. Wanti hafe yoo jiraate mootummaan xiyyeeffannoon kan hojjetu ta'a.